Ammaa soo bikka tana osoo dhiibbaa hin qabne jaalala teenyaan nu simatee waan kana karaa kana ifaa kana nu ibsee magaalaan tun Makkaa Madiinaa fakkaatte jechuudha. Kan itti arkamnu arras godinuma Harargee Bahaa Aanaa Dadar bulchiinsa magaalaa Qobbootti. Magaalaan Qobboo maaliif filatamtuu daldaltoota baha Oromiyaa kana keessatti, especially daldalli jimaa magaalaa tanaaf maaliif filatamaa ta'e gaafiin jedhu namoota baay'eef mallattoo gaafii ture. Godinni Harargee Bahaa magaalaa sa'a 24 hojjettu, naannoo Hararii dabalatee Awaashii gaditti magaalaan lama qofatu sa'a 24 hojjeta. Isiinis takka magaalaa Awwadaay. Isin lammaffaa magaalaa Qobbooti. Isiin kun sababa malee hin taane. Isiin kun sababa malee hin taane. Namoota hojii kanaaf lafee duudaa ta'antu jira. Namoota akkamitti communication hooggantootaa fi hawaasni, hooggantootaa fi daldaltoonni wal qabatanii ittiin deeman hubatantu waan kana godhe. Yeroo kana kaafnu mallattoon gaafii namoota baay'eetti uumamuun hafan qabu. Kabajamoon bulchiinsa magaalaa Qobboo Obbo Kaalidoon communication isaa fi daldaltoota magaalaa tanaa jidduu jiru kan akkamii akka inni ta'e gochaanii dhufnee agarra. Magaalaan Qobboo hoggansa keessan jabaa jabeeffadhaa. Hoggansa keessan jabaa jabeeffadhaa. Magaalaan tun jijjiiramni isii kana fakkaachuun sababa malee hin taane. Sababa malee hin taane. Mataa jaarametu biyya jaara. Mataa jaarametu biyya guddoo fi hawaasa magaalattiitis ijaara. Kottaa, waan isin daawwachiisuun hafe mallee. Let's go. Waan ajaa'ibaa isinitti ta'u, magaalaan tun fiigichi magaalaan tun guddachuun akkanatti fiiguudha. Walumaa galatti caaseffamni hoggansaa magaalaa Qobboorra jiru ciminaa fi jabina isaan jiranitu, tokkummaa isaan jirantu jijjiirama magaalaa sanaatiif bu'uura ta'e. Egaa yeroo kana dubbannu sababa malee miti. Mataa jaarametu biyya jaara, nama jaara. Ilaala, gamooleen ammaan tana akkanatti ijaaramaa jiru harkaatiin jirtan kuni daldalli hawaasa naannoo kanaa isin agartanii sa'aa 24 dhaabbataa fi itti fufaadha. Kun sababa malee miti. Magaalaan daldala akkanaatiin dhaabbattu akka Awaashii gaditti yookaan ammoo godina Harargee Bahaa keessatti kan argamtu magaalaa lama qofa. Magaalaa lama qofatu, godina Harargee Bahaa keessatti magaalaa lama qofa sa'aa 24 hojjechuudhaan beekame. Even if naannoo Hararii dabalatee sa'aa 24 hojjettu magaalaa bulchiinsa magaalaa Qobbootii fi bulchiinsa magaalaa argamtu Awwadaay qofa jechuudha. Kun kan ta'e hoggantoota hawaasa bakka bu'anii waliigaltee daldaltoota wajjin uumuudhaan harkifannaan kabaja ulfina daldaltootaaf hoggantooti aanaa kanaa, caasaan aanaa kanaa qabutu kanaaf fide. Magaalaan tun jijjiiramni isii hegeree Harargeefillee fakkeenya hoggantoota Harargee eegganiif jechuudha. Kanaaf maaliif hawwata daldala magaalaa, iddoo daldalaaf hawwatamte kan isiin taateef maali kan jedhu research dhuunfaa kiyyaan gaggeessa. Research kiyyaan kan naa dhufe maali? Daldaltoonni magaalaa tana seenanii jennaan kabajaan iddoo isaan hojjechaa jiranitti bulchiinsi magaalaa caasaalee hooggansa isaanii qabatee wajjin deemee magaalaa sana jijjiiraa jira jechuudha. Kun kan sababni inni kun ta'uuf nama jijjiiramni biyyattii galteef, nagganni biyyaa galeef, guddinni biyyaa galeef, daldalli faayinaansii jechuun, daldala jechuun, qarshiidha jechuun, maallaqa jechuun biyyaaf lafee duudaati. Kun dhugaa lafa jirtudha. Sababa sun ta'ee fi magaalaa sana irratti kun mul'achuu danda'e. Ammas magaalaan Qobboo xiyyeeffannoo gahaa cimaa argattee jirti. Xiyyeeffannoo kana galmaan gahuudhaaf hojiilee manaa baay'eetu bulchiinsa magaalaa Qobboo irratti eeggata. Bulchiinsa magaalaa Qobboo karoora yookaan ammoo caaseffama jabaa aanaan Dadar qabuuni magaalaan tun dhiibattee akka Oromiyaatti magaalaa influence gootu taatee kan isin ittiin baate jabina hooggansa as jiruutii fi. Hoggansa aanarra jirutu magaalaa sana dhiibee baasee jechuudha. Hawwata daldalaa kan isin ittiin taate dhugaa qabatamaa lafa jiruuni magaalaan tun sababa sadarkaa kana jijjiiramaa jirti. Osoo kaleessa, osoo daldaltoonni kaleessa dhufan dhiitamaa, reebamaa, gidirfamaa jiraatan ta'e, daldaltoonni kunis as hin turani, daldaltoonni biraatis iddoo biraa dhufanii magaalaa sanatti hin galan. Gamoolee baay'eetu magaalaatti ijaaramaa jira. Kun kan ta'een kan jiran kabaja argachuudhaani, kan dhufuu barbaadan akkasitti kabajamna, akkasitti of jijjiirra. Isii jedhu abdii guutuu sababii qabaataniif magaalaa tanatti xiyyeeffachaa jira. Ummaa, magaalaa tanatti daldaltoonni, isin daldaltoonni, guddinni magaalaa tanaa sababni inni kanatti ariifatu jiruuf maal isinitti fakkaata? Walin nu qabeeti nu simanchiisee bikka daldala itti deemsifnu magaalaa Jimaa nu ijaaree jechuudha. Bikka rooba jala deessinu, bikka waan kafalle, bikka san nu godhee kabajaadhaan nu simatee nu jiraachisu jira jechuudha mucaan kun. Ammaa soo bikka tana osoo dhiibbaa hin qabne jaalala teenyaan nu simatee, waan kana, karaa kana, ifaa kana nu ibsee magaalaan tun makkaa Madiinaa fakkaatte jechuudha. Bulchaan keenya Khalid Isaa dhageessee, mucaan xiqqaan kun keessi isaa guddaadha, magaalaas guddisee jechuudha. Nam tokko kan tuyne haalaa dhufee, Somaalee yoo dhuftee, Affaar yoo dhufee, galgala kabajaadhaan magaalaa tana keessa wanni isaanii kan tuqamne kan hatamne bitatanii keessaa galu jiran jechuudha. Za'a 24 keessatti dalagachuu jira. Naggaadeen bikkayyuu seentee simannee jaalalaan hawaarraa fuudhame, waan san yoo tuqame tuqama san dhoorkanii wanni san akka bikka deebituuf godhaa jiran jechuudha. Affaar irraa dhufan, Soomaaliyaa irraa dhufan, Booramaa irraa dhufan, Hargeysa irraa dhufan, as keessa waliin jirra Soomaalota. Kunoo bikka meeqa bootaan godhamtee fi dalagachuu jiranii. Warri kutaa daldaltoonni biraatu illee. Daldaltoonni biraas akkasumatti simannee. Sabaaf sablammoonni biraa guutuu jechuudha. Cuftee haammannee as keessa wajji jiraachuu jirraa jechuudha, addaa waliin baasin. Quba qabaadhaa. Guddina magaalaa takkaatiif hawaasni murteessaa. Hawaasa nuti. Hawaasa amma fakkeenyaaf na biratti argamtuni warruma daldala Jimaa magaalaa kana keessa dalagu keessa nama tokko yeroo ta'an, har'a iddoon walitti qabamanii Jimaatti daldala isaanii itti gaggeeffatan godhamteetii fi sadarkaa kana jijjiiramni magaalaa tanaa mul'achuu keessa isiin kun isii bu'uuraati jechuu barbaadneeti. Kanaaf daldaltoota gurguddaa Jimaa gara magaaloota naannoo Somaalitti Hargeysa irraa dhufan, Barbaraa irraa dhufan, as keessa simannee kunoo as keessa wajji jirraa, jaalalaan kan tuqamne, hawanni isaanii hin eegamne, nama isaan tuqe gufuu isaan dura dhaabbatu irraa dhorkaa jechuun nuti. Saniifuu za'aa 24 magaalaa teenya hulaan banaadha. Nuti magaalaan teenya guddinaan ariifachiiftu halkanii guyyaa ijoolleen tun kan rafne waan kanarra geesse jechuudha. Halkan hin rafan, guyyaa rafan. Waajjira dheetes waajjirumatti isaan harkatte jechuudha. Hooggantoota magaalaa tanaa. Magaalaa tanaa. Halkan sa'a 9 yoo dheetes achumatti harkatta. 8 dheetes achumatti harkanta. Saniifuu fagootti hin barbaannu. Magaalaa Magaalaan tun guddachuu dandeessee keessummaalleen as keessa mul'attee kabajaadhaan. Keessummaalleen ogguu dhuftee as keessatti arrafte jechuudha. Sa'a 24? Sa'a 24 hojjettu. Hojjetti jechuudha. Taana magaalaan. Galatoo malfadha. Haati teenya gaa dubbii qola qabdu dhaamsa gaa nuuf dabarsitee jirti. Hooggansi alaa dhufu, ka Caffee irraa dhufu, ka federaala irraa dhufu cufti magaalaa tana keessa mul'atu. Magaalaa kabajamtuu jechuudha. Magaalaa kabajaan beekamte. Tapha sabaa sablammoota simachuun beekamte. Ta ogguu keessummaan dhufte keessummaan simattu. Magaalaa tana mul'isa jechuudha. Asitti argaman malee bakka biraatti hin bu'an, asi bu'an. Magaalaan teenya magaalaa musinnaa hin qabne, magaalaa kabajamtuu, tawaan jette hooggansaan akka seerri jiru akka Abiyyi Ahmad baasee daleetu magaalaa tana bichaadha. Bulchaan keenya za'aa 24 yoo waan takka dhaabbanne irra dhaabbanne nu bira dhaabbatee jechuudha. Saniini magaalaan tun akkana mul'attee makkaa Madiinaa fakkaatte jechuudha. An kana caalaa kabajamoo bulchiinsa magaalaa Qobboo obbo Kaalid Isaa. Kaalid Isaa. Xiqqaa guddaa. Xiqqaa guddaa jettee maazariin. Xiqqaa guddaan hiika isiniif ta'a. Misoomni koridariin muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad fi aadde Caaltuu Saaniitii fi muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmad, akkasuma kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinneedhaa aadde Adaanech Abeebee taakka jedhanii jalqaban magaalaa Qobbootti dhaqqabee jira. So hawaasa kanaaf dursa kabajatu malaan. Uummanni keenya Harargeedhaa, especially godinni Harargee ba'a. Godina rakkoon nageenyaa keessatti hin yaadamnedha. Kana yeroo hin jiru, rakkoolee kutaalee biraa, godinoota biraa keessatti argaman Harargeen ummataatu hin fudhatin. Uummanni keenya qabsoon nu barbaachiftu jedhan, amma daldala, misooma, qabsoon nu barbaachiftu isaa uummata keenya walirra walii gahaa. Yusi. Kanaaf hooggantoonni magaalaa tanaa. Sadarkaan amma isin ittiin biyya geggeessaatiin jirtan aanaalee biraatiif, magaalalee biraatiif fakkeenya kan ta'u. Diriirfamni caasaa bulchiinsa mootummaan keenya, mootummaan Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed hawwiif fedhii isaaniitii fi sirnaan gad diriirsanii fi mootummaan keenya naannoo Oromiyaatis caasaaleen gubbaarraa gad diriirsan. Isiisaniif magaalaan Qobboo deebisaa kan jirtu jechuudha. Sa'aa 24 hojii hojjechuu jechuun biyyaaf hegeree biyyaatiif bu'uuraa jechuudha. Daldaltoota magaalaa tana keessatti iddoo garaagaraatirraa amma odeeffannoo dhagaa jiru keessaa daldaltoota magaalaa biraa jirantu magaalaa tanatti akka iddoon akka godhamtuuf investimentii garaagaraa magaalaa tanatti hojjechuudhaaf karoorfachaa kan jiran arra riippoortii Oromiyaatti dabarfamtee fi godinatti dabarfamtee fi hayyama tokko barbaachisee jechuudha. Magaalaa tanatti maal godhuudhaaf? Investimentii garaagaraa geessuudhaaf, gamoo garaagaraa ijaaruudhaaf, warshaaleen akka dhaabbatuuf magaalaa tanatti abbootiin qabeenyaa xiyyeeffatee jirti jechuudha. Magaalaa Qobboo irratti daldalaaf lafaa ka'uun, iddoo qabaachuun, lafa qabaachuun, mana qabaachuun carroomuudha. Likkii na dhagee, sirrii na dhageeffadhaa. Magaalaa Qobbootti misooma magaalaan tun koriidariin asirraan light garta qofa osoo hin taane, jijjiiramni magaalaan keessa jirtu boru kaleessa osoo magaalaa Qobboorraa mana bitee jedhee jiraadhe, lafa bitadhee jiraadhe, arra carraan kun nan dabru, boru kan gaabbine. Arra magaalaa Qobboo irratti xiyyeeffattanii daldala, magaalaan tun daldalaan akka malee ariifachaa jirti. Quba qabaadha. Ammas baha Oromiyaa jechuun Harargeen Itoophiyaadhaaf lafee dugdaati. Maaliin? Diinagdeedhaan, siyaasaan, hawaasummaadhaan lafee dugdaati. Koleleen jaan bulchiinsa magaalaa tanaa hoggeessan sababa cimina isaanii wal qabata, wal kabajaa fi jaalala isaan jidduu jirutu na dinqisiise. Sababa isaan akkasitti wal kabajanii fi bulchiinsa godina isaanii kabajanii fi mootummaan Oromiyaa isaanii kabajaniif, bulchiinsa mootummaa federaalaa isaanii kabajatanii fi jijjiirama qabatamaa mootummaan federaalaa gubbaarraa gatamu sun qabatamaa magaalaalee Qobbootii fi iddoolee adda addaa muraasatti argamaa jira jechuudha. Kanaaf waan magaalaa Qobboo keessa jiru kan biraas qabeenya walitti deebina. Ammas hooggantoonni magaalaa jirtan jabaadhaa jechuu barbaanna. Galatooma, alfaadhaa.